Abbaan taayitaa teekinooloojii Itoophiyaa aangoo fi hojii qaamolee hojii raawwachiiftuu mootummaa federaalaa murteessuuf labsii lakkoofsa 1263 muraa 2014 aangoon dabalataa kennamuufiin kan yaadatamudha. Kanumarraa ka'uun niwukilaraa fi meeshaalee carallaa yookaan calaqqee maddisiisan gara biyyaa yeroo seenanii fi bahan yommuu hojii irra oolan yeroo dhabamsiifamanii fi kuufaman ni to'ata ni hordofa. Daayirektarri olaanaan abbaa taayitaa teekinooloojii Itoophiyaa obbo Salamoon Getaachoo abbaan taayitichaa maddoota carallaa beeksisuu eeyyama kennu hordofuu fi seera hojiirra oolchuuf aangoo qabaa jedhan. Kanneen seera cabsan irratti ammoo tarkaanfii fudhachaas turuu kaasan. Baatii ja'an darbanittis teekinooloojiiwwan 2657 eeyyama kennuuf karoorfatee 2422 milkeessuu himan. Dabalataan teekinooloojiiwwan 504 irratti hojiin inspeekshinii taasisuun galmeessuu fi beeksisuu heeran obbo Salamoon. Meeshaalee fayyaa fi industirii carallaa maddisiisan yeroo tajaajila isaanii xumuran irratti tarkaanfiin seeraa fudhatamuu himan. ከራዲዬሽን ቴክኖሎጂ ጋር በተያያዘ አንድ ተጠቃሚ ወደ አገር ውስጥ ይህን ቴክኖሎጂ ካስገባ በኋላ Teknolojii raadiyeeshinii waliin walqabatee fayyadamaan tokko meeshicha biyya keessa galchee itti fayyadamee meeshichi tajaajila yoo xumure biyya irraa fideetti akka deebisu seerri ni dirqisiisa. Walii galteenis ni jira. Bu'uura kanaan xalayaa barreessuun meeshaa isaanii biyya keessaa akka baasan gaafachaa kan turre jiru. Irra deddeebiin gaafannee kan baasuu didan dhimma isaanii gara mana murtiitti fudhanneerra. Teknolojiin raadiyeeshinii of eeggannoo olaanaa kan gaafatudha. Haalan ittiin fayyadamnu taanaan miidhaa olaanaa dhaqqabsiisa. Kanaaf xiyyeeffannoo olaanaa itti kenninee hordofaa jirra. Meeshaalee kaampaanota 7 gara dhufanitti akka deebi'an taasifneerra. Sirna to'annoo olaanaa teekinooloojii niwukilaraa fi raadiyeeshinii irratti taasifamu teekinooloojiiwwan biroo irratti taasisuuf seerri qophaa'uu obbo Salamoon himaniiru. የራዲዬሽንና ኒውክሌር ቴክኖሎጂ ቁጥጥር ስራን በተመለከተ እውነትም ነው በጣም የካበተ ልምድም አለን። Sirni to'annoo teekinooloojii raadiyeeshinii fi niwukilaraa ilaalchisee muuxannoo olaanaa qabna. Muuxannoo kana teekinooloojiiwwan biroo irrattis mul'isuu ni barbaachisa. Kanas ammoo dambiiwwan haaraa baasuun diriirsaa jirra. Fakkeenyaaf dambii keemikaala haaraa baasuun ministeera dhimmicha ilaallatuuf ergineerra. Tajaajila qorannoo carallaa fayyaa dabalatee meeshaalee carallaa maddisiisan eeyyama malee gara biyyaa akka hin galle to'achuuf Komishinii Gumruuka Itoophiyaa fi qooda fudhattoota waliin qindoominaan hojjechaa jiraachuu beeksiseera.